kiyya kadhee dhabeen beekuan saniif deebisuu dide takka wallahi dhoysatti kadhee fillafiitii kadhee lolaa kadhee kolfaa kadhee an takkaa rabbii kiyya kadhee dhabeen beeku wallahi ka kadhee isinitti man firri mucaasanii yoo jiraattan ana na haarabsu rakkoo miti na haarabsu rakkoo miti na haarabsu rakkoo miti yookaan jechuun idhaan rabsullee ol kennee waliin teennee laalla deebisa mee anummaan rabbiin kadhee rabbirraa akka dhabu laaltan an akkitti rabbii kiyya gaafadhu beeka funyaan qabee akkitti rabbiin gaafadhu beeka hin beeka maal eeggadda aalima guddaan agarree hin agarree eeggadda gaaf sheeka roobete hin agarree an akkitti rabbiin dirqee gaafadhu hin beeka wallaahi hin beekaan an naman tuqu yoo namni lafaa ka'ee natti roorrise akkitti ol kennu beekaan qaata dhiibne nama arrabsu so mucaan daa'imummaatu akkana godhaara ani abbaan barbaade wali jigee mana haa dhufu amaarre እንደዛ አይነት አማርኛ ተውት an abbaan fedhe mana banatee na fiduu hin danda'u sodaadhellee deebisaa hin jiru aarallee deebisaa hin jiru inda agaaxaamii namni mucaasanii yaadu yoo jiraate sirigala miti fira yoo qabaate hiriyyoon itti dhiyaatan yoo jiraatan sirigala miti gorsa hintuqullee omarrattillee waliin geennu waa takkallee hin jenneeni an akkuma nama kiyyaa gaaf kaanillee gastii fidee wajjiin qoose hamtuu takka afaan kiyyarraa hin baane isaaf firoomsallee jechuu isini galami an nama mana ijoollee daa'immanii miti nama mana guddaatu hin dhaquwan mana abbaa fere kootu yaaniin nama abbaan fere afaan yoo bare kootu ana na arrabsu halkanii guyyaa homaa rakkoon qabu namni na arrabsee ifateetu mana dhiisa keennamii kaan baatu ani yoo akka oromoon na arrabsu deebisuuf innatti ulfaata xiqqasho yoo feemata ta'ee homaa rakkoon qabu isini gala miti akka oromootti yoo oromoon na arrabsu natti ulfaata dhuguma isinitti maa oromoo keessatti yoo ijoolleen hargeen arrabsullee xiqqoo natti ulfaata yoo ijoolleen teenya ta'arsiin arrabsumoo baay'ee tokko na dabbar bakka jiru uf wallaalaan isini gala miti ijoolleen arsii si komando ijoolleen arsii baaletu yoo na arrabsitu mataa kana na dhukkubaan hin danda'an isini gala miti osoo kiyya haga fire yoo waa balleesse osoo harargeef arsiin na arrabsuu baatte natti tola waan hin beeku ani gandummaa fi miti kutaa kaan achi qabee kaanaas qabuuf miti arrabu ijoollee teenya ta'arsiitiif ta'arargee hin danda'an natti hin tolu yoo harargeef arsiin na arrabsitu hin beeku waan hin beeku addaan isin qooduuf miti amma namni kutaa hundaayyuu mana arrabsaa miti gizee ijoolleen teenya ta'arsiitii fi ta'arargee na arrabsu natti hin tolu keessattuu ijoolleen arsii yoo na arrabsu natti hin tolu isini galee hin beeku waan isinirraa dhaladheef haa ta'u hin beeku gizee ijoolleen arsii na arrabsitu na dhukkubaan namni gaafa dhukkubu gizee osi kenne mootu si fuudhaa jechuu lafarraa qalbii nama gizee cabsitu hin cabda ani argee beekaan intaloon takko ijoollee arsiitii na arrabsite abaaree makiinaan dha'ee duutee beektan wallaahi dhuguma isinitti makkuweetii kanatti miskiina mana madaamii sanuu koomentiyyaatti na arrabsite sheeka guddaa ka arsii karee gada na arrabse argitan torbaan osoo hin gahin hidhame jechuu uf dhaadufii miti isini galee miti ijoolleen keenya ka arsii akkuma gizee na arrabsan na dhukkubu yoo waa jedhan irraa argadha isiniif yan enee lannaanteeno haati tiyya duute arrabsite faarsite hin deebitu atti hin goddaamina isintu goddaamaaf yanama haata tiyya ati yoo gafeete yoo arrabsitellee hin deebiftu yoo faarsitellee hin deebiftu duute khalaas allah yarhamu rabbi haa araaramu sinigalee rabbi haa araaramu garuu batiitinnaa mixayiqaachuu mana ijoollee daa'immaniiti miti abbaan fere yoo mana banatee kootu jedhe nama waan akkasiitillee miti namnillee nama waan akkasii wannoo jedhumi nama arraba sodaa miti maal jee waan akkasiitiin mana namallee dhaqu miti dhaqellee hin beeku hin dhaqullee sijjammar abbaan fere mana yoo banate mana namaa dhaqu miti tafaxuroo akkasiitanii miti deebillee namaa deebisuu hin barbaadu
Sinigale garuu inda hasab jechuudha. Ani hamaa nama tokkollee hin qabu, hamaa mucaa sanillee hin qabu, takkallee umrii kiyya waan jenneeni jedhuufillee hin taa'u, waa irratti waa jedhuullee hin qabu. Bar namaaf waa jechuuf mikinaata qabaachuu qabda bara. Yoonee mikinaata lenoor igabbaal ikko namaaf waa jechuuf nama arrabsuuf waa wayii mikinaanni masmarri wayii walitti fidu wayii jiraachuu qaba. Maal maraatuudhaan lafuma kee kana marabsu mee maal irratti maaltu walitti nu hidhame maali? Obbolummaa biyyummaa ijoollee ganda tokkoo ta'uu yoo taate malee ምንድነው ነው የሚያገናኘን ነገር የለም። isini galeemi so deebisuu barbaade miti nama caluma jettee yoo jettee in ulfaata. Ani isinumaaf jireen ani arrabbii kiyya akka itti gaafadhu beeka. Dhooga yoo fira qabaate dhooga yoo fira qabaatin dhiisaa rakkoo miti. Akka viidiyoon isaanirra dhufee tasa'aaree waa hin jenneen an biloo ofirraa godheera. Annama yeroo bakka kennuuf dafee biloo godha. Amma reengadda gurbaa su'uudii jedhanii kana gaafinne akkasitti halkanii guyyaan arrabsu haga biyyaanatti dawwalanii na gaafatan deebillee hin deebifneefi tasa'aaree waa jedhinnaani deebisinnaafi qe'eedhaa namni wallolinna yookiin ijoolleen tasa warra waa godhitti mana irra gubinnu jedhee jala baasee biloo godhe dhise. Angizee nama rifadhu akkas nama godha sodaadhee miti anka biloo kiyya fuula isin agarsiisee hudduu agarsiiftan gaafa isin hudduu agarsiiftan wanni fooloo jalaa isin baasuuf wanni biloo isin godhuuf aaree waa isin hin jedhinnaafi. Malee sodaa miti. Warra ani jabaa jedhee iyyuu ufumarra dhogga baran. Jabaa fedhe tiktookii kanatti fuudhaa dhoggaan ooluma. Afoo kiyya namni ba'u hin jiru. Fedhan akka gandaatti, fedhan akka sabaatti, fedhan akka amantiitti yoo dhufan namni afoo kiyya dhaabatu hin jiru bara. Amantii yoo naa xaqqa'uu barbaadan, gandaan yoo barbaadan, sabummaa yoo barbaadan, manni amaarri kun akka ijoollee tanamee taate asli xuruu sabnu jetteetu mana bira tarte. Maaliif wal beeyna bakka qabanii qunxuuxan beekan. Yetuuga eessa yoo ganda fedhe raawwate eessa yoo qabde hudduun dhukkubdu beekaa nama. Amantii yoo dhufan eessa yoo qaban akka dhukkubu beeka. Sabaa yoo dhufan eessa yoo qaban akka dhukkubu beeka. Nee aaqaallo. Ol kennu yoo barbaachise rabbii kiyya maal jedhee akka gaafadhu beeka. Nama deebii arrabaan deebisuuf beeka. Nama deebisuuf hin barbaachisu. Deebi'aaf ka arraba barbaachisu hin arrafama. Ka ol kennuun barbaachisu mootu ol kennita. Anamma nama takkaa yaadee itti yaadee hin beeyne sharrii itti yaadne nama takka sharrii itti yaadee hin beeyne toltuu malee hamtuu isaa manaa manuu argee hin beeyne jechuudha ol kennite dhiifta. Inda baallafama ayee saxaalo. Kan amma mucaa daa'ima kana rabbillee maan naan jedha. Yoo wallaalummaa taate rabbi isaa qajeelchuu yoo beekumsaan taate rabbi haadha xiyya haadha qabsiisu yoo jedhe alaaxuun dhaqqaba. Yoo wallaala ta'ee sirraa haadha qabu jennaan hin dhaqqaba. Wallahi mee inni boruu iftaan itti adeemu yoo an dhaqqabsee isin agarsiin asumarratti na taazabdan. Yoo an rabbii kiyya gaafadhee rabbi natti dhiise anan miidiyaa isinii dhiisa. Kakadhee isinitti hima. Kakadhee ija keessan duratti ol kenna inni guyyaa lama itti deebi'een haa arrabsu. Waggaa 5 arrabsa jedheemi dhageeffadha. Yalla. Waadaa isinii seena. Waadaa isinii seena. Anamma waadaa isinii seena. Mee inni guyyaa lama olirra deebi'ee maadarii haa arrabsu boruuf iftaani haa arrabsu kakadhee ol kenna yoo rabbi mucaasan janaasa haadha xiyyaatti dhiise anan miidiyaa isinii dhiisa. Ammaaf fira yoo qabaattan narraa qabadha kunuun. Nuti ijoollee biyyaati hin beeku I think garma jihaa kennan natti fakkaata kara ijoollee sirkaa kana akka sirkaasitti illee hangalata malee hamtuu teessan hin qabu. Mucaan garaarsii sirkaa kanatti fakkaata qabadha. Fira yoo qabaatan qabadha. Firan qabuu miti. Kakadhee iyyatee san duratti ol kenna yoo inni ramadaana kana dhiide boruuf iftaan itti deebi'een haa arrabsu. Waadaa rabbii wajji isinii galaan borus yoo inni firan qabaanne boru haa deebi'u iftaan haa deebi'u akka inni nu waliin dhiiduu laallash. Ija keessan duratti dhufeetini ol kenna mee inni iida haa baasu an rabbii kiyya biraa waan qabu. Sires qurxii kana rabbii kiyyatti mee an takka rabbi irraa dhabeen beeku. Rabbii kiyya gaafadhee saalfadheen beeku.
ناتوقاني متي أما سينا ميكا دعائي ناغور يريني تنين تلتة بيت أبوان والله ما سيني تمار إمان غرغالي ميكا بثي أنمان والله لن كنت تلتة بيت سنتي ما سنو أرغا والدنا ثرت هاي مجا وقنا بعدي سدي مو أفرغوتو نعرف سدي انقاد وجولن دبائي سر بفنما جيمي بيلا ما تجاري ناغر رأي صافي ما كانجلن جرو مال تاتلي شيخارو بيناغر رأي بطن توري واني دي رغاواني واني واتاكو دي دنباتين أن يو توليس تولادا يو لوليس لولادا of arsuu miti isinis arsuu miti hin aarulle fira yoo qabaattan qabadha wallahi qabadha ani daa'ima kichuu kutuun barbaadu hin barbaadu እሺ hin barbaadu sigalee miti gaarii miti namni lafumaa ka'ee nama arrabsuun gaarii miti isin galee gaarii miti akkanumatti namni osoo jaalatu ani sijammar isa kafraa ragaxaa musa'aabi suleymani ijoollee suudii keessa jechuudha mucaa sulee takka mucaa wallo ahmadi lama ahmad wallo ijoollee suudii keessa jechuudha gurbaan mana rabsu eenyu maqaan isaa muzammil kana takka jira muzammiliin takka sulee lama sulee mucaa harargeessan musa'aab sadii kadiroo afuri ragaxaa shani kafraa jaha ijoollee kana jahan wallahi an akka ilmaan kiyyaatti ilaala hin jaaladhaanan sigala miti yoo an dhugaan jaaladhe mootu ijoollee kana yoo dhugaan jaaladhe sinigala miti akkuma ilmi abbaa yoo citiyyee argatu sani nama achi jaaladhu qalbii itti cabnaan rabbi natti hin dhiisu kanaaf yani wanni amma kale gadi gadi hin arabsu calliseef duraan jaalataa ture daa'imummaa isaa fayyaalummaa isaa kana ilaalee jaalataa ture sinigala miti mucaa amma kadiroo yaniin kaar argee kan musa'aabiin kaar argee kan sulee mucaa walloo ahmad shoodee xiqqoo san isa ragaxaa kafraa ijoollee taniin akka ilmaan kiyyaatti jaaladhan sinigala miti angidee nama jaaladhu gandaa fi gosa kee ilaalee sin jaaladhu እንደዚህ የተመቸኝ ሰው ወዳለሁ ሲኒገለ ሚቲ ነማ ijoollee xixiqqoolee lafa hodhutu kana ofitti qabee wajji haasa'uun badii miti ko yoo jarri bitakka itti kafa'ameen beeku yoo suuraa ijoollee tiyyaa olii oofan yoo soddaa jedhan koomentii barreessaaf gastii kiyya galcha wajji kolfa ani fuula agarsiisuun boru jarri guddattee guraageettu obboleewwan kiyya xixiqqooleedha jedheeti malee haasgara galgalanii hudduu na agarsiisaniif miti so kanaafu yoo barbaadan akka gandaatti yoo barbaadan akka firaatti yoo barbaadan akka hiriyoomatti qaba ana haatiti yoomaa isin hin goone hin beeytan isin hin beeytu haadhatii anu osoo ergamee fi hin quufin osoo haran galfatin qabritti galte wanni qabrii keessatti arrafamtuuf hin jirtu jechuudha isin galee miti hin jirtu akkasii yoo xiqqoo naatoo qabaattan warri firaa qabadha ani wallaahi homallee hin goone dubbilleen hin tuyne waa takkallee hin jenneeni hamtuu isallee hin qabu homaan goone kam inni lafa ol ka'ee haartii arrabsu arge naa fidaa kan iyyuu arge si galeemi fidaa kana moo wanni akkasii hin jiru nuti gaafa mallaqa uummataa nyaattan jedhaniitiin nama 6,010 u'uu kurruu jedhanii bo'aniyyuu namni dhaqee salaam jedheen hin jiru si galee fidaa kana mubaarak faantii enu ibsisha abbaa jaalalaa faanti turumbadduun faanti every single day walgayanii akka harargeetiif akka arsiitiif jimmaatittu ijaaramanii walgayanii gasirra nu fiduu dadhaban waggaa sadii dura oromoon tiktookii guutuun bakka tokkotti ijaaramtee gasirra nu fidachuu dadhabde nu maallaqa nyaattan jedhaniitu dhaquu dinne babiliyeen ummata maallaqa biliyeen itti guurame nyaatan jedhaniitu gasirra nu fidu hin jiru angastii namaatirra namni na fidu tokko hin jiru danda'ee namni na fidu